Ah, hiriyyee tiyyaa, hiriyyee tiyyaa. Takkittii gaafa rakkoo, takkittii gaafa rakkoo akka yaada kiyyaatti masaanuu taana jedhee yaadee ture. Ah, waan qabnu waliin qabnu osoo. Hin deemteere wal dhiisnee deemnee bakka si dhiisnee garaa na nyaatte dhuga. Maasii godharee hireedha. Hireen qooda rabbiiti. Hiree gargar akka wal jaalalaatiif sila addan baanu. Sila addan Hiree baanu gargar akka nu wal baase. jaalannu. Hiree gargar nu baase malee. Rabbiin bultii bareedduu bultii caaltu rabbi sii haa godhu. Bultii nabiyyoota keenyaa rabbi sii haa godhu. Amiin amiin. Maal Galatoomii godhare? galatoomii hiriyaatii qaaliif gaarii nama. Mee hin boottuu ree hiriyyee tiyya xiqqoo boo'imee. Dhiisi anoo bu'aan oole keessaan bu'aan oole amma immoo gizee si argu bakka. Garaa na raafamee garaa na raafamee dhugaa. Ani mana oollee beektaa ammaan tana bada iddoo qansuraa dalagan tokko zooraa oolee bada oollaa ina jedhan kana irrallee hin jiru. Yaa akkanuma amma gara manaatti gadi fiigu akkuma mana seeneen yoo oollaa gubbaan sheeri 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 jedha. Ee bada ana masaanuu tiyya maaltu dhufe jedheeti hiriyyee tiyyatti soori soori. Hiriyyee tiyya tana maaltu muudate laata jedheetiin yoo akkanuma gigimmi jedhee tiiktooki seenu qasaman billaa yoo xiqqaate 500 oltu isheen natti ta'eera. Namni garagaraa namni tokko ka 20 isheen na godheeru jira. Balama maaltu ba'e tiiktooka jedhan kana keessa jedheetiin. Yoo seenu sargii kan keeti. Akki nu mari'anne masaanuu taanaadha. Akki nu gaa'is. Gaa'is jedhanii dhaamtu qabdaa. Amma wanni si dhahamu hiriyee tiyya laali yoo anaa silaa deeme yookiin walitti deebinee wal argina yookiin waliin Baga deemte. arginu. Baga deemte. Bagan deeme. An deemuu rakkoo hin qabu. Waan Muhammad si jalaa jechuun jira miti si galadhee yaada beekta. Waa dhudhufaa jira ammallee qabaa jabeessi jechuu kooti walumaa galatti. Bada hiriyyee tiyya waan bada beesbuuka moo feesbuuka jedhanii waan sabana keessanii kana argitee fuula feesbuukaa irra waa argitee ijji waa si qolattee har'a. Gama kamii? Gara feesbuukaa waan agarree waan duula deemaa jiru wayii ati ilaalle. Wayi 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 ani waan agarree na darbee. Bada ana meedhii si qabsoon feesbuuka irra narra eegaleera. Nama waggaa meeqaan qabsaa'ee fi boqoo itti na cabdee dullatti itti naan jedhanii yaadaa hirriba itti dhabe. Lubbuu kiyya jedhee tokko poossate habiibtii suuraa isaa ol darbee jabaan. Bal'a jirraa min dhageenye. Balaa qallaadhi jirra. Maali gurra keetii naan jedhi kam? Sirriidhumaan dhageeyii moo akkam akkam maal jettee na Habiibti. deebiime? Anumatu sitti maara dhagee tokkotu lubbuu kiyya jedhee ol darbe bakka ba'ee maal beekan. Wayi lubbuutii yaa. Duuba akkam gooteree? Eegaleera haga humna tiyyaati ammallee kunoo yaadanna deebisanii otuma argu tattaafataa jira kunoo. Rabbuma barana kana si gubee hirriballeen si dhorkee kuna. Umurii ijoollummaa kanaan marrumaa si Maal Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Osuma Itti wallahi wa innaa ilaihi raaji'uun jettee ni bara. Laa nama qophaa'e bar otoo nama du'e bichaaf himi. Kaarsii Nama du'e Dubaay bichaaf jira. Kaarsii Minisootaa jira. Kaarsii. Ka Jimmaa sun dammoo Saa'udii jira. An Dubaay jira. Kamiin filadhu? Laa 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 kaarsii san hin ajjeesin arsii keessa gabba'uu hin dandeettu. Sababa keetiin mucaan keenya lubbuu dhabe siin jedhanii ija badduun si laalanii arsiin kun waggaa tokko gumaa lallabaa beektaa cinqii isaan dandeenyu. Yoo du'ellee kama jimmaa sun haa du'u kaarsiin tuqin dhugaa siin jedhan. Arsii bakka addunyaan guutte jira. Baay'ee haftaamillee ka jimmaa koo hiyyeessiyyummoo ofii waliin na jaalate. Garaa na nyaata garuu. Laa barka baay'izawee kun haftaamima miseenjara keessatti malee gurraadha malee keessa quba qabna. Natiin gooma tokko. Nama maatii isaa beeku san, nama maatii waatii isaa guutuu beeku, malaa mana isaanii kan beeku. Birrii jechuun ala fulus. Dhiis. Birrii fi birrii waliin dorgomsiisin. Eegasii bakka gara jaalalaatti yoo deebine ka jimmaa kana ka fudhataa. Kalaas ka jimmaa bari itti goggogisiin jedhe ani lubbuu tiyyaa yoo jedhe sunummaanuu qabeenya guddaa. Haadhoo koo lubbuu kiyyaa yoo siin jedhe. Lubbuu koo siin jennaan kalaas qabeenyi qabeenya caalu sanuma. Sanirra maal goote? Gabbarallee kaarsii kun hiyyeessallee yoo ta'in gabbaraa beektaa, amma jimma oduu haftaamillee ta'anii aadaa isaanii keessa gabbarri waan hin jirreefi baay'een gabbaran. Akkam godha? Gabbarri maali si waliin qabatu, gabbarri maa warraa walii galani. Kenni hiyyeessallee yoo ta'e bariin gabbara. Maa inni illee barri akka biyyaatti bulanii aadaa iyyaafatee dhufa. Kalaas hin gabbara, irraa sodaatin. Tokko nu biraa fuudhe, kunoo numa biraa fuudhe, gabbareetuma fuudhe. Wayne, bara kana baruma coggaarraan kiyyatti dhumatu kingii kiyyaa. Ati garuu hirriba raftee waggaa takka raftee kaatee miidiyaatti deebite koo barqaata si arguu dhiise. Namni share natti godha. Sila akkam akkami qaayidaan isaa biizii turellee muluu dhageeffatuu dadhabe. Akkaataan isaa naa galuu dide keessi isaa. Irra wal ajjeesaara, gabbara jabeessaa qabadha. Siidaa siidhaamna tokko lamaa miti, tokko fajjeesee nu haa argisiisu maqaa rabbi. Tokkochu fajjeesee nu garsiisuu qaba. Lubbuu namaan baasee. Dhugaa rabbi. Tokko fajjeesee ka irra onnee qabu dafee biliquuf godhee torbee takka isaa boochisaa teennee siidaa dhaabnee fi kaafetti si heerumsiifna. Ka taree taree jennee. Argitan faani. Ee bade, ka jimmaa sunillee jira, miskiinallee fayyaalessallee dafee wixu godhee maqaa nu balleessinna. Maa maqaan nu baddeessa? Goota kun goota jaalalaa. Jaarraa kana keessa lubbuu. Ajjeese yoo jedhu jedheen amma akka waan galeen arguu reefuma of ajjeese. Doktor Biiftuuf lubbuu dhabe jennee uumasan namni gadda lallabaa minu. Gootummaa isa laabsina. Yooma jara lameenuu dhiisee waa jiraatanii lubbuun. Laa, bu'aa qabsootti argamne yoo tokko keessaan du'in bu'aan qabsoon argamu. Bu'aan qabsoo argamuuf tokko keessaa biliq jechuu qaba. Subhanallah. Dhugaadha. Yookaan ifaatiidha, qabsoo araa kiiloo nama hin galchine qabsaa'an jechuudha. Eh? Akkas wayya bara ati akkasitti itti bilbilitti dhuguma na jaalatta biliq jedhi jedhiin tokkoon keessaa. Hin deebitaa jedhuuni ati biskoorii si godhaa waan jiru. Ee, itti miin erginaaf rakkoon hin jiru, karaan ni jira. Ati karaa harkaa qabaannaan dura dhaqxee wayi achi eeddamoo asuma gubbaa ergitaa. Auzu billahi mina shaytaani rajiim, bora fina fidina naganda san. Dee, akkamin rifadhe hin dhaqula gana. Jaramaa hawwisee ka daftee deebi'a kana rifatte. Mee ijoollee. Maafiyaa waliin hin deemu. Laala, ayyoo deemellee sheekota waliin, namoota tokko tokko waliin deema malee maafiyaa amma jaalalaaf lubbuudha waliin deemu lubbuu mushkila guddaadha. Laala Mee laala. ijoollee gidduu lafaa dhufaartu gara ijoollee lameenuu daa'imman, ijoollee daa'immanii kan hawwite. Ati maa akkana rifatte daddaftee? Jara waliin deemuu waan hin barbaanneef malee bar deemuu diddaafi miti, deemuun dirqama. Bakka xurree biraa deemtaa miree karaa deemtaa amma fakkeenyaaf jarri Itoophiyaa dhaqan jechuu, ati Dubaay hidhattee Dubaay fiizaa ergitaaf. Achuma dhaquudha waan naan. Laala. Karaallee deemtu walgeettiin dirree takkatti lakke akka jedhamu miti dhufiin. Wayaa rakoo. Eeshi. Dirree takkatti. Biiftuu. Wayee. Sitti haa toluun badin, kalaas yeroo biraa wal agarraa, anan mala jedha, bilbila wayiitti jaazana godhaa jira. Eshi. Waan turu galatoom ishee. Maal. Yalla, fayyaa ta'aa.